of course. Bar obsumat abit ganama galgala man nanjara beita. Am famous ta'uu kiyyan beeytu. Yoo an dhiiga simbochisin naan jedhe sagalee isallee banuu danda'a baay'ee hatta ummal keermaan naan jedhe mucaa Abdul Waahid jedhamu san kiyaaroo Daawuditti ergee jiraati bakka mucaan nama naafitu argadhe jedhe 150,000 birruun sixuut naan jedhan ishii jedheen tasmaammaw kanatti illee wallahi billahi siigalee amma wanni abdii keessa jiru baay'ee gizee takka beeta murki karaa maleen ta'u biyaansi osoo mucaa kana kabajaan keessummeessaa jiraachuu baadhe yoo hatta viizaan kun dhumate jedheeni bar hatta viizaan kun dhumatee dimixmaaxin isallee yoo bade ati jechaadha hin haftuu anas fidaa baqqaa jala murii cal'isiitaa idu'aayi godhedhe wallahi ani feeymasa tiiktookii kana gubbaa baasee si afee akka ati jaartii ta'e wajjiinuu ciisuu saalfattu si godhe naan jedhe والله ربي هل كان كناتي تككد نانجد جزء تك بيته يو أتي موركا كيسر لي بهو باتشي قال أنا موجيتي نا موجي موركان ديم اللي كي كيسن تاني كيسر لي هنسين وان اوكي سمرا دي سمرا اچ مرا لي فغاتني تي اني ما جرين حتى جنرال دغاي تنبيچا مال جرين بيتا اوسو دغما ابدي اتي famous allee taate akka jettu kan osoo dhuguma hagana dandeetti qabaatte afaan achi as deemteen arrabsitu kana arabdicha san janaajjante birrii 200 gisee masan arabdichi riinuu godha qarshiin kan kee ka fudhatte baarkoodiin kan kee paaspoortiin ka duraayyuu caaname warri baarkoodii gizaatitti ergitu yoo masan onlaayinii keessatti hin argani osoo wacii baay'ee sin gaafatin qarshii xiqqishuudhan viizaa keellee namichi deebisee si erget atillee barartaa hatta mucaa san sila maa cinqamte kiyaaroo jedheen nagaafate mucaan kun saayimni kiyya kun nagaafannaan bannaati bar ramzaa tokkoo fi aslitu akkatti halkanii guyyaa baqqaa mucama san kiyaaroo bannaati naan jedhanii kabaja jaraati fi malee akka mucaan baalagee ta'e hin beekaa jedheen wallahi mucaan maal jedheen ka inni mucaa eebbisaa ture jira du'aayii godhaafii ture jira wallahi deemii meedikaala dhaqeedheen birrii meedikaala illee 10,000 anas si erga anatuuyyuu visa ke bilisa si erga ati qarshii 100,000 takkaayitiin 80,000 wayi ati tikkeetti bichaa muratta jedhen ishii jedhen mucaa du'aayii godhaafii bulat andagadhe waa'ee misaatu si gale akkanaa kiyaaroo bannaat Abdul Waahid san anatu gargaaraa naan jedhe mucaan so kanallee arraba isaatiif jecha si gale sabab inni ol ba'een arrabseef jecha an qarshii isaatti darbe jalaa callisee malee osoo inni callisee obseena eeggate yoona silaayi jira warabbul ka'aba hin kakadha rabbitti okay amma wanni sirraa'ee fi inni dhufuu danda'u fiduu dandeettaa sirreessitee fi wanni amma isaa sirraa'u moo wanni amma isaa sirraa'u yaani wan an barbaadu jira isarraa tokkoffaa deeme sagaleen kiyyan dhaga'amaami yaa akkana haa godhu okay qarshii achi deebiteef sana isaa deebisuunatti garuu qarshii san deebisuu dura maal godha beeyta deemee jaartii tiyya dhiifama gaafatet viidiyoowwan hagammaa poosti godhallee dallatet siigale qarshii sanillee deebiset billaaqinii dhageeffadhu kuni yaada kiyyaa beeke ka komentii arbooduudhis yaada isaati arboodu baalii yomoosii ka biyya faranjii jiru koy yaada namaa fuudhi jalqaba Hare dubbadhu abboo jeneraaltichatti tana addaan nu qaba jalqaba deemet kolfisiin baaliyo deemet dhiifama jedhet viidiyoo waraabet qarshatti itti deebite san galchet omaan taate Dubaay taate biyya lamaan kana keessa guyyaa 7 yookaan 8 keessatti xumuramee fi kachi jedha bakka bani adam kanammoo nama kula baafni bajaara baaliyo waliin galchu jecha miti baaliyo jecha dhageeffadhu koy bannaata
abdii kooy obsi abdii kooy ummanni as keessa asirratti waa takka dubbadhee bira tara afaanuma takka qofa. Filiis abdii filiis. Baaliyyoo carraanuu kennaa kaata. Afaanuma takka qofa dubbadhee carraa nama kaanii kennita. Jarraan jira dubbatiin abdii jallisi. Bar karaa si barbaadee jira. Ate ba viidiyoo bataa jirra. Jeneraal. Ilakki gootanu abdii fi kiyyaari yeroo namni dubbadhaa isin jedhetti dubbattanii dubbiin teessan harka jaarsaa keessa jirti. Abdiillee yeroo argamuutii kaafatee dubbachuun seeraadhaa miti. Jeneraalillee sira jaarsota jiraami dubbachaa jirti. Akka teessan isin argoo ta'anii yaada abdiirraa baasan kiyyaari irraallee baasan. Amma abdiillee wanta itti dubbatu hin jiru gaafa jaarsi mootii kaafadhu dubbadhu siin jedhe dubbatta akkasitti obsi obboleessa keenya. Itti fufaa jeneraal silaa dubbachuun barbaade anillee ilala anamma akka fedhii kiyyaa mucaan kun deemee dalagachuudha biyyumaa deemee dalagachuu fedhiin isaa kalaas kiyyaare rabbi isa haa tolchu dalagaa isaa haa tolchu haa sirreessuu fi an akka yaada kiyyaati qaaqa guddisuu salphina walitti naggaaduu dhiiftee abdii kiyyaa daarektii birrii deebisii wanni birrii dabalata birrii si gaafataa hin jiru mucaanii obsa horadhu dhiifama yookaan viidiyoo dalaydee dhiifama godhiisanii dhiifama naa godhaa odoo hin taane asumarratti dhiifama gaafattee dhiifama kiyyaar haadha warraa keetitti illee dabruuf silletti jarjaruu kiyyaaf dhiifama namni haajama waa haajamaaf sitti dabre jetteetuma obboleessa keetii dhiifama wal gaafattanii dhimmi kee yoo sii sirraa'e karaa dalagaa keetii yoo deemte waan jedhu yaada qabaa mana keessaa maanguddoon as teettan warra carraa barbaaddan dubbadhaatii an akka fedhii kiyyaatitti dubbiin kun gabaabachuuf birrii san ay deebisee mucaan odoo dalagaa ofiititti deeme waan jedhu hawwiin kiyya akkasii boonaa ta'ee namoonni as keessaa yaada qabdan itti aanaa dubbadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasa keenya rabbi dhugaa nu haa dubbisu isinis rabbi dhugaa isin haa dubbisu. Abdii fi kiyyaari walitti haasa'u jiranii ilmi namaa akkanuma. Abdiinis deemee dalagadhaadhaanii waan san kennate kiyyaarillee sii dalaysiisaan fuudhee kenne jireenya ilma namaa keessatti homatu nama mudata dhugaadha. Wali bu'ullee muufachuullee dhima jira. Kanaa miti wanti ilaallamu. Taqara darbitee jirti dhiifama walii godhuu dandeessanii. Maaliifu nama waallee waliin jedhuudhaan maluudhaaf miti. Isin nama borullee wajjin jiraatu ilmaan ganda takkaati ilmaan abbaa tokkooti jechuun hamaanuu isinirraan eeggatu. Walumaa galattuu wanta malaallamuu qabu kiyyaar yaada gaarii kaasee ture. Yaadni inni kaasaatiin ture dhiifama na gaafadhu yoo dhiifama walii goota rabbi dhiifama isinii godha. Waan nama walirraan ajjeefne ima walitti muufata namni. Amma kiyyaar mallaqa isaan inni waan achi as jiru asaa deebisu nan hojjedhaaf inni jechuu jedhuyyuu galatoomi jennaan isaan. Maaliif waa gabaabsee jechuudha. Abdiin kaleessa illee deemsa biyya namaa karoora qaba waan taateef mallaqa isa bira jirtu deebisee obboleessa kiyya kaleessa illee oma kanaaf walitti muufanne jedhee yoo hatta yoo dabalchisuu taate karaa haala gabaabsu waliin mari'atanii isaanummaan haala gabaabsuu danda'anii jechuudha. Osoo yeroo illee hin dheeressine kanumaafu abdiitillee waan namni siin jedhu dhaga'i miira keessaa ba'e obboleessa keenya ilmi namaa ni dogongora jechuun ni dogongora. Kiyyaari ilma obboleessa keessa sillee fayyaduu danda'a. Osoo sillee miidheeti silaa miidhama akkasitti wal dubbachuun kun sirriidhaati miti qaanfachuu barbaachisaadha jechuudha. Si qofaadhaa miti nama biraattis hojjetaatiif jira. Ammoo as keessa wanti garaa nama nyaatu naa obsi waan jedhuuftu keessa jira jechaatillee jira. Haa ta'u walii obsuun barbaachisaadha. Akkuma amma obboleessi keenya jedhe kana mallaqa gara isaa deebisi mallaqa deebise biyya silaa barbaadde jechuun biyya lama maqaa dha'ee jira biyya silaa barbaaddu tana keessa haala inni sii xumuruudha gara diinummaa yookaan gara arrabaa gara walqeeqoo osoo hin taane ittuma dhiyaattee akkuma duraaniitti dhiifama walii gootanii haasaa kan kee yookaan adeemsa kan kee hordoftee yoo waliin deemtan irra gaarii miidiyaarra ol baasuun isin irraan bareedu. Fakkeenyaaf nama guddatu isin jidduu jira. Asliin isin jidduu jira jedha. Ramzaan isin jidduu jira. Inni isaan kunuu nama guddaadha. Osoo isin wal dhabdanii miidiyaarra illee of danjaruma kanaatu dubbii isinii fitaa jira jechuudha. Kanaafuu qaaniidha jechuun akkanaa keessaa hafa dhiifama walii godhu obboleessa keessatti balleessee jira dhiifama yoo jetteen wanti kanaa oliif hin jiru. Dhiifama namaa godhuu fi dhiifama nama gaafattu gamnummaadha malee gowwummaa miti. Obboleessa kiyya akkasitti hubadhu walumaa galattuu maali beektaa? Qaroomutu gaariidha jechuudha. Nama waa dalagu Kiyyaarrillee taate obboleessa keenya atillee taate obboleessa keenya walitti ogooma walitti qarooma isin jechuu barbaade galatooma. Baaliyyoo eenyu boona baalee yaada gaarii kaaftee abdii oroo atillee yaadota jeneraalii fi yaada boonaallee dhageeffatte jedhee yaada. Ina dhageeffadha. Amma yeroo tokko carraa naa kenna. Carraa naa kenna. Sii kennina qooyime abdii dubbadhee sii kennina. Dabaree man dubbataa irra waan ta'eef ani gama kiyyaarirrallee sirrallee wannan dhaabadhu hin jiru. Endoo sirra dhaabadhee yommuu yoo laalee jiru. Akkamitti kiyyaariin keessaan kokkee wal qabnee sii wajjinillee waan haasofne beeytaa mallayni sun sii galee jarjartee immoo waa balleessuun suni an akka kiyya badii keeti. Wallaahi abbaan feetan na arrabsa.
maybe fakkeessa waan biraa isinitti fakkaachuu danda'a jechuudha. Gin jarjartee waa balleessuun suni namni hojii hojjetu keessatti dogongora baay'ee qaba. Bu'aa ba'ii jira. Namaan wal loluu, kasaaruu, milkaa'uu kana hunda jira. Ati immoo nama hojjeturra bifa saniin qeeqotaa fi arrabsoo adda addaa maqaballeessii nama biraa hunda fiddee bifa saniin maqaballeessuun sun gaarii hin turre waan ta'eef ani ammallee wanni ansi deeggaru amanuu fi amanuu dhabuu dandeetta. Mallaqicha sibira achi gale san 150 san deebisi fiizaan si hojjetamee bifa haarayaan Dubaayin yookaan Omaaniin jettu deemuudha. Yoo kunnaan ta'u jette kasaaran keessan walmaan jechuudha. Fiizaan bahee ekspaartii waan ta'eef achi deebisii kiyaarra deebisee haa hojjetu. Fixattemi. Waliin hin galchu. Fixatte koi Habibi. Dubbadhu. Ayye. Tokkoffaa jechuudha uummanni Oromoo warri azala jirtanii warri waa hunda addaan baraa jirtan galatooma ulfaadha jecha isin qabu jechuudha. Itti aansuun ammoo jechuudha wanni an jechuu barbaade jilba lama gubate sadaffaa naafaa jette Oromoon. Tokkoffaa mallaqa duraa achi kennee baatii 5 eeggadhee kanan fidin har'a mallaqa biraa akkaawuntii kiyyarra ammallee tiraansfar godhee fi mallaqa kiyya kadhadha. Kunillee guummaan Habibi yaanillee afshaala jedhi tokko jedha. Isa lammaffaa ammoo jechuudha. Maannaan jedhe keerna birbilee birri 150 sii deebise san iyyuu osoo ahinaa deebifte naan jedhe. Wallaahi birrii san hin nyaadha naan jedhe. Sinii galee yoo barbaade na haa fidu akkanatti. Yoo hin barbaanne haa dhiisu. Yoo barbaade birrii an bira hafte na haa kennu. An biyya Itoophiyaa jira. Seeraan walit deemna. Fedhu naa kenna. Fedhu tiriisa. Oromoo ka jettu Oromoo mari'attee barbaali yoomee dubbii addaan baafadhu. Habibi tokkoffaa ani nama siigalee waa heddu keessa dabree nama waa heddullee hubatee nama waa heddu beekullee tokkoffaa jechuun angaafuma jalqabaatu wallaahi uqsum billaahi kakadhee isinitti hima kiyaara dhaquun barbaanne aslituu rakkoo takkan qabu naan jedheennan itti dhage malee dhaquun barbaanne siigalee an nama na nyaatuuf nama na nyaanne akkana beeka siigalee mi ila wanni waadaa amma jedhe dhiifama gaafadhu kan isin jettanillee tokkoffaa baatii 5 kadhadhe hin arganne hin milkoofneemi nan finneemi siigalee mi wanni amma mallaqa kiyya deebisullee hin jiruumi hin jiru amma jala sarara kun yoo barbaadan mallaqa tiyya irraa naa fuudha waan irraa hafte yoo irraa sii hin fuunu jettan Oromoon siigalee dhugaatiyya bara siigalee biyya keessa gara seera qabeessaatii walitti deemna dhumate bakka afaa Oromoo qulqulluuti yookaan ammoo ila birrii 150 amma inni naa deebis jedhu tana achi na fidee biyya Arabaa na fidee jechuudha. Anillee siigalee nama biyya Arabaa keessa waggoota dheeraa taa'eemi yookaan nama jadiidaa miti achi na fidee yoo inni achi na gahe birrii 150 waadaa isinii gala tiraansfarriin godhaan achi yoo inni na fidee jechuudha. Yookaan ammoo wanni amma Itoophiyaa taa'ee mallaqa achi deebisuuf hin jiru kun dhumate bakka. Okay, gaafii sirraa qabaabdii kiyya. Ila birri biyya ati deemuu barbaaddaami garuu waliigalatti Duubaay deemuu feeta. Tokko. Lammata ammoo fiizaan karaa gubate. Jaalattee jibbite kiyaar kisaarutti jirte akka saartuu birrii sayyootti deebifte fiizaan sii dalagama. Birriin ammati fiizaan kakara gubate lafaan dhufu. Yoo ati birrii san hin deebisin ammoo sabbaa isaatii fuudhee kiyaar fiizaa sii dalaga. Nuti Oromoo waan jettu waa tokko hubadhu laal. Oromoon acabcaabiidhaan dhugaatitti maa Oromoon jalaa koomantii sii barreessu kun acabcaabii minim laa dargillee achilu. Wanta kasiin godhan. Gaafii matan walirra qabdee gaafatta. Oromoon wanni sii jijjiiru hin jiru. Itti kennitu akka ilmoo namaatti. Jeneraal. Mee abdii gaafii gaafanna abdii. Rabbi dhugaa nu haa dubbisu. Atis nu obboleessa, kiyaaras nu obboleessa. Biyya namaa deemattee mallaqa kanatti kennite. Erga mallaqa itti kennite obsas dhabdee naa deebisennaan walakkaas irraa sii deebisee jira. Amma ammoo yoo biyya biraallee barbaade biyya tanallee yoo kataatu nan fida.
kaleessa jecha isaatti miira keessa na seensise jechoota isaati kun miira keessa na seensise torbaan tokko keessatti nan fidaa jechuutti jira. Ati gaafa birrii tana hin kennu birrii masusaniin na haa fidu jettu birrii ufiitiin na haa fidu jetta moo lakki ani biyyuma biraatu iyyuu deemuu hin barbaadu mallaqa tana na haa deebisu jetta. Okay, galatoom. Tokkoffaa ani kiyaariin jechuun wanni sii galee amanee mallaqa kiyya kana itti achi deebisee booda kiyaar fiizaadha hojjedhu inshaallah bada bukura wanni inni naan jedhu hin barbaadu habibi hin barbaadu sii galee nama dhugaatii miti nama sii galee amma fiizaallee naa hojjetee biyya kamiillee na oofuullee miti birrii kiyya kana ka sii galee annama Itoophiyaa keessa jiru sii galee mi 150 itti achi deebisee sii galee wanni an sii galee bo'aa ooluuf hin jiru miidiyaa kanarra taa'ee sii galee kan nyaateemi yoo barbaade liqeeffate ila jeneraal waadaadha dhageeffadhu jeneraaliin kun waadaadha fedhu jeneraanii illa liqeeffate fedhe Oromoo irraa liqeeffate yoo Kiyaar Bashir biyya Arabaa fedhu jaan na dhaabe fedhu bulii 15 na dhaabe wallahi uqsum billahi kakadhee jechuudha birrii Kiyaar Bashir 150 mana gaafatu nan kennaa biyya Arabaa dhaabadhee jechuudha sii galee fedhu yoo barbaade qaamaan dhufee narraa fudhatu gaafsa. Abdii odooni si gaafataa. Akkas osoo hin ta'in ammoo birrii nan kennu takkattiin hin jiru kuni sii galee siyaasaadha kun sii galee propaganda anaaf dhufan sii galee na nyaachuuf dhufan malee abdii fayyaduuf hin dhufne kun sii galee gidaara duubannaa galaadha. Okay abdii kiyya dhageeffadhu Habiibii dhageeffadhu ana mila wanni siin jedhu ifa yoo sii ta'e. Fakkeenya sii miti warra miliyoona 2 nyaatame miliyoona 3 nyaatame dhugaa dubbachuuf Oromoon ka gurra qabdee harka qabdee funyaan qabdee irraa fuute hin jiru hin fuutu la qarallee hin fuune amma boodallee hin fuutu wanni fuudhu walii galte wanni fuudhu wal kabaja malee an dhugaa sitti Oromoo ayyalaan arrabsitee dhiiftee never give up dantaadha quban qabuun dhugaa natti mul'atte dubbadha dhugaa jirtu dubbadha Oromoon kaleellee hattan si ilmoo dhiiraatii shamarran mana Arabaa Shintibeeti ambaa dhiixee fiddee nyaatamteeyyuu Oromoon humnaan irraa fuuteef takka hin jirtu. Namni tumanii irraa fuudhan hin jiru. Kabajaan namni naamusaan wal gaafatee wal irraa fudhata. Ammas ammoo Kiyaar nurratti waadaa seenee hin hojjedhaaf yoo jedhe hin fida yoo jedhe nurratti nama 2,300 irra taa'ee hin hojjedhaaf haa ergu jedheemi hin ergita. Yoo inni si nyaate gaafas Oromoon akka Oromootti gadi bahee dhuga malaal Kiyaar badii qabaachuu isaa Kiyaar hattuu ta'uu isaa gaafas itti murteeffamee akka dalagaan isaa sun gonkuma namni isarraan hin deemne irra godhamu Oromoo wanni danda'u takkattii tan. Tamallaqaa funyaan qabee kiisii fuudhu Oromoon tokko hin danda'u. Oromoo miti Abiyyi Ahmad irraa siin fuudhu dhugaa sitti hima bulchaan biyyaa haqa walitti himna haqaan deemu caala haqaan waa walii dubbachuu caala. Kanaaf furmaan nati qabdu an akkanatti mul'atutti maybe namni yaada kaasee yaada jijjiiruu danda'a furmaan nati qabdu mallaqa hafe itti ergitee fiizaa kee bulii 7 keessan jedhe 7 minu bulii 14 kenninaaf bulii 14 keessa sii fixee Kiyaar si fidu karaan itti dubbii sii fixuu dandeenyu lakkii hin barbaadu gonkumallee yoo jette yoo Kiyaar birrii deebisuu danda'e si haa deebisu waliigaltee keessan sun nuti garuu akka jaarsaatitti wanni laallu tokko deemtee nama dalagachuu barbaadoote nama dalagaati deemi dalagadhu si haa dalagu bulii 14 keessa sii fixee inshaallah hattan ji'attuu si haa fixu sii fixee si haa fidu an akka kiyyatti manni waan jedhu haa jedhu Oromottu as jalaa baga naa dhageettanii baga akkas goota as keessaa mana arrabsaa turan hin argaan arrabsuu miti hagga feetayyoo arrabsitan ammoo dhugaa irraa niqniq hin jedhu an dhugaa isinitti hima Kiyaar hiriyaa kenna namoota hedduu beeka fe'emasa funyaan qabee Oromoon funyaan qabee har'a mallaqa san irraa fuudhee abdii 150 kenni jedhu hin jiru hin kijiban achi garagallaan martinuu Kiyaar dhiisi jedhaan dalagaa Oromoo beeka dhiisi baakee hayyuu hin ijamanii yaadni dabalataa yoo jiraate mee takka anillee dubbadhu biyuutii irraa ka'ee mee asirratti daqiiqatti bichaa naa kenni mangisti takka ani hin turu waa xiqqoo bichaa naa kenni yaada